المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, kaaseta kana keeysatti imaama laa taxzan ju'u, kitaaba laa taxzan ju'u irraa kanin walit core gama keeysan dabarsaa, akka obsana dhaggeeyfattaniin isin gaafadha. Laa taxzan jechuun kun hiikkansaa hin hiraariin jechuudha. Ilmi namaa kun abbuma fedhe haa ta'u, namni hiraar irraa qullaa ta'e hin jiru. Haa wanni inni itti hiraaru sun haa wal dhabduu malee, namni hiraar irraa qullaa ta'u waan hin jirreef, kaasenni kiyya kun inshaa Allahu ta'ala hiraar kana yoo damillee godhuu baate dafni godha waan jiru abdii waan hin qabuuf jecha, akka gurra naa liqeessitanii na jala na hordoftaniin isin gaafadha. Laa taxzan, hin hiraarin yaa namana. Li'annaka jarrabta alxusna, hiraar waan inni ta'e amma duras hubattee jirta. Kaleeysa amma dura duruu waan hiraar ta'e ilaaltee jirta. Waa hiraaruu waan sii godhe waan qabuuya. Mucaa keetii fatanaa kufee ni hiraarte, mucaan waa siin dabarre. Abbaa keetii du'e ni hiraarte, abbaan kee deebi'ee waa siin jiraanne. Naggada kee kasaartee ni hiraarte, kasaaraan sun waa deebitee tirfi siin deebine. Waan kuteef hiraaruu waan maanaan qabneef jecha, hiraariin waan uf durarraa hamilee kan kee hin gabaabsin. Obboleessa islaamaa, laa taxzan, hin hiraarin. Li'annaka xazinta min almusiiba, duruu amma duraa'uu balaa si bu'e takka irraa hiraartee, numaa'uu balaa hedduu taate'u. Miskiinummaa si buute irraa hiraartee, daranuu cinqii idaattee'u. Namni kalaama yoo olola xilaata kan keetirraa hiraartee, faa'antahum alayka, isaanumaa ofirra gargaartee hiraaruuniya. وحزنت من توقع مكروه، balaa takkaan natti as deema gaaddisa kophaa jettee wareertee, wanni sunis waan argamne ooltee. Kanaafuu hiraar waa waan dabres naman fayyisu, tan jirres waa namatti hin fidu. Uf hin hiraarsini, hanga argate irraa haa godhii jiraadhu. Obboleessa islaamaa, laa taxzan, hin hiraarin. فإنه لن ينفعك مع الحزن, sii hiraar qabu humaa sin fayyadu beek. Manni bal'aan keetis humaa sin godhu, jaartiin tee bareeddunis waa humaa raahaa sin goosiftu, horiin kee guddaanis waa raahaa sin goosisu, aangoon teetis waa raahaa sin goosiftu, ilmaan kee babbareedanis raahaa si goosisuu hin danda'u yoo hiraar dhiifte malee jechuu duuba. Yaa obboleessa islaamaa, laa taxzan, aboo hin hiraarin. Yaa obboleesso, hiraariin uf hin ajjeesin. وأن عندك عينان, aboo ijji lamaan fayyaa si qabdi, gurri lamaan fayyaa si qaba, hidhiin fayyaa si qabdi, miila qabda, harka lamaan qabda, arraba qabda, nagaya qabda, fayyaan shanan qabda. Kanaafuu obboleessa kiyya kan islaamaa, mee ni'imaa kan ofirra deebi ilaale. Hiraariin wama dhabde qofa hiraariin uf hin cinqin. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Saya obboleeyso, mee ni'imaa rabbiin isinii godhe dila kana keeysa kam kijibsiiftan, yaa ilmaan, yaa insii fi jinnii? Jaa rabbi سبحانه وتعالى. لا تحزن, yaa obboleeyson, hiraarin. إن كنت فقيرا, yoo miskiina illee taate, miskiinummaa si buute jechan hiraarin. فغيرك محبوس في دين, laali saahiba kan kee sababaa mogoota hidhamee hidhaa jiru laali. وإن كنت لا تملك وسيلة نقل, namni darajaan isaa ol wayyoytees kama kiinaattiin deemuun dhabe ji'u yoo ka jiraatu taate, yaa obboleessoo, ka miila hin qabne jira, ka miilli irraa murame uf bira laali jechuu duuba. وإن فقدت ولدا, yoo ati ilma tokko dhabdee jiraate sababaa du'aatiin, namni biroo immoo duruu ilmaan hedduu musiibaa takka keeysatti, musiibaa makiinatiin haa ta'u, uma fedheen haa ta'u, musiibuma rabbi isa buuse takkaan ilmaan hedduu ka bakka takka dhabee jira. Ati tokkicha keetiif oota, ka hedduu dhabeetu jira. Laali uf moggaa. Yaa obboleessoo, laa taxzan, laa taxzan, aboo hin hiraarin. لأنك مسلم, aboo ati islaama. آمنت بالله, aboo rabbi amantee jirta, ergaalee rabbi amantee jirta, malaayikaa rabbi amantee jirta, guyyaa aakhira amantee jirta. وبالقضاء خيره وشره, qadaa fi qadarri rabbi biraahi jettee amantee jirta. Yaa obboleeyso, iimaana sanirratti irkadhu, iimaana saniin uf booharsi malee, hiraariif ruuhii tantee kennitee musiibaa sirra buute ufirratti hin gargaariin. Obboleeyso, ضبط العواطف, buttee tante yoo hawwii tante qabuu dandahuudha qabdaaya. Ilmi namaa kun yoggaa hawwiinsaa isa injifattu, yeroon inni fedhii isaa jala kutu, yoggaa waa lama harkatee jedhan, yoggaa waa lama isatti bu'e, yoggaa waa lama isa mudate, ilmi namaa hizaabarra hawwii ufii Qabuun dandahuu jedhan. Yoggaa hizaabarra gammadee fi yoggaa balaan jabduun musiibaan itti buuteeya. Hadiisa keessatti maaltu dhufee jira jedhan? Inni nuhiitu an sawtayni ahmaqayni. Akkana jechuu hadiisa keessatti dhufe jedhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam: anniin dhoorkamee sagalee lama gowwaa irraa hin dhoorkamee faajireyni. Sawtin cinda nicma, sawtii yoo sagalee yeroo gammachuudha namni ruuhii isaa qabuu hin dandeenye akkuma fedhe dhawatu. Wa sawtin cinda musiiba, ammas sagalee hamtuu yeroo musiibaan nama buute, sagalee lamaan gowwaa jallatu tanarraa hin dhoorkamee jedhan duuba. Rabbiilleen Quraana keessatti likay laa ta'asaw calaa maa faatakum, aboo wanni isinitti himneef amrii duruun dalagee irraa bahe jedhee wanni isinii odeeyseef, yaa obboleessu, akka isin hin hiraarreefi, calaa maa faatakum, waan isin dabre irratti akka hin hiraarreefi, walaa tafrahu, ammas akka hin baxraanneefi, bimaa aataakum, waan Rabbiin isinii kenneeya. Edaa duraanuu Rabbiin waa hundaa'u dalagee irraa bahe jechuu yoo beeyte, waan dhabdeefis waan hiraartu, waan argatteefis waan baxraantu, dubbiin godhii Rabbiiti jechuudha beeytaaya. Inna alcawaaxifa alhaa'ija, buttee yoo hawwiin ilma namaa, tatcabu saahibahaa, abbuma cinqitiiwuu jan darajaa duratti duuba. Mee akkam namni hoggaa deemu miizaanaan hin deemne, namni hoggaa deemu miizaana shar'iidhaan idaanne, namni waan takka yoggaa dalagu miizaana shari'aadhaan eegganne, mee akka inni ta'u laali. Yoo dallanes dallansuun isaa daangaan qabdu. Akka nama bakakkaan samiidhaa buutee fakkaatee iyyee lallabee dachii Rabbii walitti dhoosee waan garaa isaa keessa jiru hunda ol baasee, haqa wanni jedhan, haqa waan jedhan irraanfatee darajaa san keessa kuta duuba. Wa in fariha, yoo gammadees baxraanee dhiichisee dachii Rabbii waliin ga'ee lubbuu isaa irraanfatee gammachuu keessa kuta duuba. Wanni hundi, gammachuunis dallansuunis hundi, miizaana qabaachuudha qabdiyya ilma namaa bira. Wa idaa hajara ahadan, yoo nama tokkoon ka'ee oodee nama tokkoon walii kamufatan taatee waa isa jidduu dhufan, nama san arrabsee toltuu namtichi sun dur dalagee dabre hunda irraanfatee daaraa godha har'uma duuba. Yoo ka'ee har'a nama tokko jaalatees faarsee faaruudhaan qarxam godhee khala'a alayhi awsimata tabjiil, waan guddina jedhan hundaan faarsee, wa awsalahu ilaa martabatil kamaal, asumaa fuudhee darajaa xiqqo malee ambiyaatiin gaya duuba. Haalli kun waa gaarii miti. Yoggaa aartees, karraa aartees, maaliin aaree laaltee haqa namaa irraanfachuu dhabu. Yoggaa faaruudhaa kaatees dhiiroo odoon hubanne dura akkanumatti faaruu itti roobsu. Haalli kun hundinuu haala ilmi namaa hawwuma fi jala deemu, hawwii jala deemu ta'uun gaariidhaa miti. Maaltu jedhan hadiisa asara tokko keessatti maaltu dhufe jedhan duuba? Ihbib habiibaka, aboo nama jaalatte jaaladhu suutuma. Fa'asa an yakuuna bagiidaka yawman, guyyaa tokko namummaan ati jaalattu kun nama ati jibbana jaalattuun jibbana jijjiiramuu sodaatamaaya. Wa abgid bagiidaka hownan maa, nama jibbitis suutuma likkumatti jibbi, guyyaa tokko ka inni kun jaalalloo kan kee ta'uutu dhufuu malaaya. Laali qacelloon miizaana godhu obbeessa kiyya islaamaa. Laa tahzan, yaa obboleesson hiraarin, wantazir ilfaraj, aboo farajaa Rabbi irraa, furmaata Rabbii kan keetii eeggadhu. Hadiisa keetti Tirmizii keetti nabii keenya irraa dhufee jira sallallahu alaihi wasallam: afdalul cibaadati intidhaarul faraj, irra caaltuun ibaadaadha namni tokko furmaata Rabbii isaa eeggachuudha. Namni gartee wanta akka isa mudate furmaata Rabbii eeggachuun, furmaata Rabbii biraa ta'e eeggachuurra ibaadan jabduudhaan jirtu ja. Rabbiin keenya maal ja Quraana keessatti? Alaysa subhu biqariib, aboo subhii way fagoodha dhihoodha miti ja duuba. Makmaayisa Arabaa keessatti maaltu jira? Idha ishtadda alhablu inqaxa'a, haanni tokko yoggaa jabeeysan, yoggaa jabaate ni citaa ja. Fitinaan takka yoggaa nama jabaate booda sii furmaata jira jechuudha. Akkuma Quraana keessattuu dhufee jiru, Rabbiin keenya maal jedha subhaanahu wa ta'ala? Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajaa, nama Rabbi sodaate Rabbiin furmaata isaa godhaa ja. Ammas Rabbiin keenya maal jedha subhaanahu wa ta'ala? Fa inna ma'al usri yusraa, jabduu wajjiin laaftutu jira jedha duuba. Waqaala subhaana: alaa inna nasrallaahi qariib, aboo tumsi Rabbi dhihoodha jedha. Laali, aayatteen kana hunda isaa yaadadhu laali. Abbaan rakkoo keessa jirtus, abbaan hiraar keessa jirtus, furmaanni Rabbii kan keetii dhihaa dhihoodha. Kara Rabbii dheeysi malee kara hiraarachi gortee waan bu'aa hin qabne keessatti uf hin ta'abiniya. Qaala shaacir, namtichi tokko ne jedhe: inna min ashicri la xikma, walaloo bareedduu cibaadaadha ta diin dhaamsa of keessaa qabdu: sahirat acyunu wanaamat cuyuunu fi shu'uunin takuunu aw laa takuunu, fadaci ilhamma ma statacta faxumlaanuka alhumuuma junuunu, inna rabban kafaaka maa kaana bilamsi sayakfiika fi gadin maa yakuunu jechuu jira duuba. Ija hedduu qaaxiraa bulee, ija hedduutu rafee. Fi shu'uunin takuunu ow laa takuunu, waan tahu yoo tan taane keeysatti, waan tahuu fi tan taane keeysatti hiraariin ijji hedduun qaaxiraa bultee jee duuba. Yaa obboleeyso, aboo hiraar firraa dhiisi, hanga dandeeysetti hiraar firraa fageeysi. Hiraar ba'achuun kan kee maraatuudha. Hiraariin uf affeeluun darajaa maraatuuti malee furmaata hin taatu. Obboleeyso, inna rabban kafaaka maa kaana bil amsi, aboo Rabbiin waan amma dura dabre sii gahe, Rabbiin amma dura furmaata sii godhe, Rabbiin amma dura nagayaan asiin si eege, sayakfiika maa yakuunu fii gadii, waan boru sitti as deemus isumaa sii gaha. Amma duraa waan ati hin beekin hedduu tikuma Rabbiitiin as geeyse, fuuldura keetis Rabbumaa sii jira, aboo hin hiraarinii. Laa tahzan, aboo hin hiraarin. Waakthir minal istighfaari, obboleeyso istighfaara heddummeeysi, tawbadhu, karaa Rabbii deebi. Hadiisa keeysatti maaltu dhufee jira? Man lazima al istighfaara, namni istighfaara qabate, ja'ala Allaahu lahu min kulli hammin faraja, Rabbiin hiraari fi yaada hundarraahu Rabbiin furmaata isaa godha, wa min kulli dayqin, rakkina hundarraahu makhraja, Rabbiin bahima isaa godha jechuu hadiisa keeysatti dhufe. Yoggaa wanni si yaachisuu fi wanni si dararaa takka fuula sit deebite, istighfaara godhi, kara Rabbii keetii deebi'i, fafirruu ilallaahi jechuu duuba. Wa aleyka bisayyidil istighfaar, istighfaara keessaa caalaa ka ta'etti jabaadhu, ka nabiin keenya nuu dhaame sallallahu aleyhi wasallam, Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha illaa anta khalaqtanii wa ana abduka wa ana alaa ahdika wa wa'dika mastata'tu wa a'uudhu bika min sharri maa sana'tu wa abu'u laka binicmatika alayya abu'u bidhanbii faghfir lii fa innahu laa yaghfiru dhunuuba illaa anta. Istighfaara kana jabaadhu jechuu duuba. Laa tahzan, aboo hin hiraarin, alaa maa faataka, waan si dabre irratti hin hiraarin yaa obboleeyso, qabeenya tahuus, darajaa tahuus, wama fedhe tahuus, waan dhabde dhabdeef jecha hin hiraarin. Fa inna cindaka ni'aman kathiira, ati uf hin laalle malee ni'maa hedduu si bira jira obboleeyso. Lubbuun waanuma dhabdeetu isii yaachisa, waanuma dhabdee itti mul'ata malee waan uf biraa quban qabdu. Ni'maa hedduu si bira jira. Fakkir fi ni'amillaah, mee as deebi'i xiinxali, ni'maa Rabbii ka si bira jiru laali. Ni'maa hedduutu si marsee jira, kennaan Rabbii shir si jettee jirti, laali obboleeyso, tanummaan dhabde qoftiin sitti hin mul'atin obboleeyso. Qaala subhaanahu wa ta'aalaa, wa in ta'udduu ni'matallaahi laa tuhsuuhaa, aboo godhii Rabbii isinii godhe osoo lakkooytani hammana jechuu hin dandeeysanii ja Rabbii Qur'aana keetti duuba. Ammas Rabbiin aayaata biroo keessa maal ja subhaanahu wa ta'aalaa? Asbagha alaykum ni'amahu zaahiratan wa baaxina, Rabbiin godhii isaa ta mul'attuu fi ta hin mul'anne hunda isinirra waliin gaheet isinitti uwwisee ja'a aayaata Qur'aanaa keessatti. Aboo of duba deebi ilaali obboleesso. Rabbiin ammas maal ja'a subhaanahu wa ta'aala? Wamaa bikum min ni'matin fa min Allaah, aboo godhiin isin bira jirtu xiqqaattee guddattus hundi godhiidha, abbaan isiidhaa Rabbi ana naa isinii godhee ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Aboo ta dhabde qofti sitti hin mul'atinii ni'imaa hedduu si bira jiraa yaa obboleeyso, uf duuba deebi'i ilaali. Rabbiin ammas aayaata biroo keessatti maal ja'a subhaanahu wa ta'aala? Yoggaa gabricha ni'imaa isaa irra lakkaawwatu, sa yaa obboleeyso, alam naj'al lahu ceyneyni, aboo ija lamaan hin goonefi ta waan itti qiimamtu hin qabnu hin qabne, wa lisaanan, saboo arraba hin goonefi, wa shafateyni, hidhii lamaan hin goonefi je'e Rabbiin ni'imaa kana lakkaawwateeya. Ni'imaa Rabbii hedduu ta wal duukaa walit dhaabbattu ta adda cinna hin qabne, ni'imaa jiruudhaa, ni'imaa fayyaadhaa, ni'imaa gurraa, ka ijaa, ka harkaa, ka miilaa, ka bishaanii, ka qilleensa bareedaa kana fudhachuudha. Heddu namni qilleensa fudhachuu dadhabee oksijiina itti godhan yaa obboleeyso, ati nagaan ni'imaa Rabbii kana keessa jirta obboleeyso, mee uf laali jechuu duuba. Yaquulu ahadunnaasi, namni tokko ni je'e jedhan duuba hoggaa gorsa bareedaa namaa kennu duuba. Yaa obboleesso, nama gartee duuba maal Rabbiin naa godhe je'ee ni'maa Rabbii tuffate yoggaa uf duuba deebisee yaadachiisu, namtichi tokko akkana je'ee ja'an duuba, aboo namana, Rabbiin humaa naan goone jettaami? Ee. Aturiidu biliyoon doolaar fi ceyneyka, mee doolaara 1 biliyoona yoo sii kennan bakka ija tanteetii tana, ija tantee tana lamaan dhabi, doolaara biliyoona sii kennina yoo je'an ni qeebaltaa hiya? Aturiidu, ni feetaa, ni qeebalta, biliyoon doolaar fi uzuneyka, gurra lamaan kan kee dhabdee, gurra kee lamaan dhabuu irratti biliyoona doolaara arkachuu ni feeta? Rubbamaa nam tokko tokko lakki, ee gurri na duudeetuma biliyoona san caccabsachuu mala naa wayya kajuulleen jiraachuun numa mala. Ammoo haqiiqa qaqqabi ilaali, namni akkas jiru, namni aqlii qabu akkas hin jiru duuba. Aturiidu, ni feeta obboleessoo, biliyoon doolaar fi rijleyka, miila kan kee lamaan dhabdee miila dhablee taatee biliyoon doolaar qabaachuu ni filattaa? Amma darajaa amma jirtutti miila kana lamaan sirraa xuluq goone Biliyoon doolaar bakkatti hirkanna yoo jedhan hafilattu sii kennina yoo jedhan walin laaliya. Mee laali obboleesso, ni'imaadha moo ni'imaa mi duuba? Mee biliyoonaan ni agarta ija tana jechuu duuba. Aturiidu biliyoon doolaar fi yadeyka, harka kan kee lamaan dhabdee, akkanuma oofi gurra kee dhabdee, kam min al amwaali, meeqaan tam horiin si bira jiru kaati amma duraa'uu shukriin godhin, ni'imaan rabbii meeqaa si bira jira obboleesso laaliya. Laa tahzan yaa obboleesso, aboo hin hiraarin, alaa shay'in laa yastahiqqu al-huzna, waanuma irratti hiraaruu hin haqan godhanne hunda, waan irratti hiraaruun hin malle hundaaf hin hiraarin. Yaaboo wama argee dhalate, wama xiqqoo guddoo hundaaf hiraarin, yaaboo uf hin saatteessiniya. Inna mimmaa yuthbitu sa'aada, wanni milkii raahaa haragalfii namaa sabachiisu, akka gaariitti hara nama baafachiisu, namni waan xixiqqoo hundaaf yaadda'uu dhabuudha. Namni hamilee dheertuu qabu irra guddaan yaadasaa aakhiraadha duuba. Qaala ahadu salaf, tokkoo warra dabree rabbi rahmata isaanii haa godhu ni jedhe duuba, isaa gartee duuba obboleessaa tokkoof dhaamsa dabarsu je'e duuba: yaa namana, ij'alil hamma hamma waahidaa, irra guddaa yaada keetii yaaduma tokko godhi, hammu liqaa'illaahi subhaanahu wa ta'aalaa, yaada rabbi qunnamuudha, hammi yaada aakhiraadha, yaada fuulduree rabbii dhaabbachuudha. Sani wanni nama yaachisuu qabu, irra guddaan yaada keetii kana ta'uudha qabaaya. Kun umma wayii nuu yaachisaa miti duuba, irra guddaan yaadaa silaa kana ta'uu qaba duuba. Yawma idin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya, guyyaa rabbi irra fidamtan ka wanni takka isinirraa dhokachuu hin dandeenye kajuu duuba. Falaysa hunaaka humuumun, irra guddaan yaadaa hin taane, yaadni tokkollee nun taane, hoggaa yaada aakhiraa ka fuula rabbii dhaabbachuu kanaan wal mazzanan xiqqaatu malee waan taaneya irra hedduu yaadaa duuba. Laa tahzan, aboo hin hiraarin yabboleeyso, yaadaan uf hin ajjeesin. Waxrud ilhamma, yaada firraa oofi yabboleeyso. Raaxatul mu'mini gafla, namni mu'minaa tokko raaxan godha jechuun daguudha beeki, dagamuu isaati. Wal faraaqu qaatilu, dalagaa malee mataa dhaabee taa'uun ammoo waanuma isa jeesuu jechuu duuba. Wa aktharu nnaasi humuuman, namni yaadarra guddatu, namni yaadni hoggu takka irraan kaane eenyu ni beeyta? Warra dalagaa malee tattaa'uuya. Namni dalagaa malee taa'u guyyuu hiraarume hidhee hiikuu malee mala biroon qabu. Ta jirtuu fayyadachuu dhiiseet tan jirre kajeela duuba. Ta harkaa qabu dhiiseet ta harka isaan jirre morma baasa. Hiraar isaa hoggu takka irraa gad hin galuuya. Yaa obboleeyso, hiraar firraa dhiisi abbaayye. Fataharrak, sosso'i, wa'mal, dalagi, faxaalic, kitaaba dubbisi, qara'i, quraana qara'i, tasbiiha godhi, katabi, fira dubbisi, waqtii etirraa fayyadadhu. Walaa tajcal daqiiqatan lilfaraag, daqiiqaa takka akkanuma dalaga dhablummaaf faayidaa malee taa'uudhaaf daqiiqaa takka hin kenniniya. Maaliif? Innaka yawma tafragu, ati yeroo hujii takka malee, sosso'ina tokko malee as deebitee teeyse, hulaan yaadaa ta hiraar sirra banamteeya. Kanaafu waan harka kee jiru sossootee, carraayxee, rabbi faarsitee, qaraatee, katabdee, dubbiftee, waswaasa waan jedhan ofirraa fageessitee, dalagaa malee taa'uu waan je'amu ofirraa muruudha qabdaa. Kana ka hulaa waswaasa, hulaa hiraar nama banuuya. Laa tahzan yaa obboleeyso, aboo hin hiraarin, mimman jahada ihsaanak, nama tokko ka tolatti ooltee galata wallaale sanii jechallee hin hiraarin. Yaa obboleeyso, ij'al camalaka khaalisan liwajhillaahi, hogguma dalayduu, dalagaa dalaydu fuula rabbiitiif dalagi. Waa takkallee galata nama biran eeggatin, haasi galatoonfatanii nama biran eeggatiniiya. Maaliif? Ilma namaatiif yoo tola oolte, dandeettii ilma namaa san ka waan ati tolatti oolte galatatti galata wallaale yoggaa garte hiraartee, sababaa kana wilii ilmuma namatti tola ooluun haraama, ilmuma namatu tolan ooluu arra booda jettee uf hin cinqii. Yaabboleessoo, kanas firaa dhiisi duuba. Rabbumaa jecha hogguma dalaydu dalaguu qabda. Rabbiin quraana maal jedha? Yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaanaa jedha rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaa gabroota isaa dubbatu. Warra arjummaa rabbii barbaadu, warra jaalala rabbii barbaadaaf waa dalaganii jedhee dubbata duuba. Ammas rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoggaa anbiyarraa nu odeysu: wamaa as'alukum alayhi min ajrin, aboo waan isin geeysu kana keet waa takka illee mindaa isinirran barbaadu ji'ini ja'aan duuba. Kanaaf yoo rabbii dalayde karra eeggattu rabbii tokkicha waan ta'eef jecha, namni fedhu galatoonfatus galatoonfatuu baatus wanni si cinqu hin jiru. Yoo galatoonfatuu baates isaa jecha hin hiraariniyya. Facaamil ilwaaxid al-ahad, rabbii tokkicharra eeggadhu, isaaf jecha dalagiya. Isa ka sawaaba namaa kennu, isa ka nama dhoorkatu siiyya. Gaaf tokko qutila shuhadaa'u biqandahaar, zamana Umar binu Khaxaab. Qandahaar bakka jedhanitti shuhadaanii namoonni hedduun dhuman duuba. Faqaala Umaru lissahaaba, Umar gaaf tokko sahaabaadhaan jedhan duuba. Manil qatla, eenyu fa'aa du'ee je'eet Umar gaafate duuba. Fadhakaruu lahu al-asmaa'a, maqoota hedduu Umariif lakkaawan, abalu abalu jedhanii lakkaawaniif duuba. Duuba ni jedhamas faqaaluu jedhan duuba. Wa unaasun laa ta'rifuhum, jarreen amma lakkooyne kanaafi namoota garii ati maqaa isaanii hin beeytu jedhaniin Umariin duuba. Fadama'at cayna Umar, ijji Umar imimmaan dhangalaafte jedhe duuba. Kanin ani ummata Rabbiif jecha dhume kana maqaa isaa waqaala ni jedhe duuba, walaakinna Allaaha ya'lamuhum jedhan duuba. Anillee hin beekuu baadhu Rabbiitu isaan beekaa jechuudha. Umartu nu beekaa fi kanaaf himi juhdiin isaanii Rabbii wajji mu'aamalaa godhanii awwaallaalullee Rabbiitu isaan beeka jeet Umar ijji isaa imimmaan dhangalaafte jedhan duuba. Maaliif Rabbi wajji mu'aamalaa godhuudha malee namni si galatoonfatu galatoonfatuu dhabuun shu'uuna keetii miti jechuu duuba. Waaxa'ama ahadu saalihiin, gaaf tokko warra saalihtoota nu dura dabreerraa namtichi tokko warri isaa nyaata gaarii fideefi yogguma kaa namtichi tokko alaa lillaahi wa rasuul jee duuba. Nyaata san fuudhee namtichi hogga dhufu nama ija hin qabne tokko nyaata san fuudhee dura kaaye duuba. Nyaata san silaa bareedaa warri godheef san fuudhee dura kaaye duuba. Faqaala ahluhu, warri isaanii jedhanii namticha kanaan duuba, yaa abaluu keenya, namtichi kun ijaa bal'aadha. Waan nyaatee fi waan dhiisee waan gaarii fi hamtuu waa addan beeku. Wama isaa kennanii tahaafi. Duuba ati nyaata bareedaa kana fuutee maa dura keeysee jennaani, faqaala laakin Allaha yadrii, innillee hin beekuu baatu Rabbiin nyaatan an kenneef kaani beekaa jedhan duuba. Namtichi kun illee hin beekuu baatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala qiimaa yookaan darajaa nyaatan an kenneefi kana Rabbiin ni beekaa, sawaaba kan inni irraa eeggadhu Rabbi malee namtichi kun beekuu fi wallaaluudhaa miti yaa. Laa tahzan yaa obboleeyso, hin hiraarin yaa obboleeysa kiyya ka islaamaa, min naqdi ahli ilbaaxili wal hussaad, haasini sitti heddummaatu sin hiraarsin duuba. Ammas hujii teeti fi dalagaa tante namni eeybeeysu heddummaachuun sin hiraarsinii. Fa innaka ma'juurun min naqdihim, abbaan fedhe si hassaduus, abbaan fedhe si dalagaa tee eeybeeysuus, ati sawaaba Rabbi irraa arkatta yoo obsite yaa duuba. Sawaaba Rabbii kan keetirraa argatta arkatta. Kanaafuu hiraar haasidummaa namaati fi namni si eeybeeysuu fi namni olola sirratti oofuuf yaa ilma namaa hiraartee ufin hin cinqinii yaa. Qaala ahaduhum hasadul fataa idhaa lam yanaaluu sa'yahu fannaasu a'daa'un lahu wa khasuumu. Ilma namaa tokko namni ni hassadaa je yoggaa sadarkaa isaa gahuu dadhaban hassadanii je duuba. Fannaasu a'daa'un lahu wa khasuumu, kama waan balleeyse hin qabne namni xilaati tahee itti xilaanni isaa itti heddummaata, namtichi immoo badii takka hin qabu yaa darajuma inni gahe gahuu dadhabuudhaa jecha haasinni itti heddummaate yaa. Ka daraa'iril hasnaa'i, akka masaanuu bareedduudha, qulna liwajhiha ka je'een ummanni gartee masaanuu siidha histiidhaaf jecha innahu dhamiimu fokkattuudha bar ka je'aniin jechuu duuba. Sababuma histii, sababuma jibbannaatiif fokkina raabsanii fi intaluma bareedduu nagaa qabdu masaanunii jechuutu jira duuba. Waqaala shaacir, namtichi walaloo baasu tokko ni jedhu duuba, walaloo ajaa'ibaa ta hikmaa qabdu. Wa shakowta min zulmil wushaati walan tajid dhaa su'dudin illaa usiiba bihussadi. Shakowta ni himattee ati zulmii warra gartee olola oofuut himattee, walan tajida dhaa su'dudin, nama sadarkaa qabu tokko, illaa usiiba bihussadi, haasinni isa bitamu malee hin taane jeen duuba. Laa zilta yaa sabxa alkiraami muhassada wattaafihu almiskiinu gayru muhassadi, yaa ilma nama kabajamaadha haasidan dhaba jetteen eeginii, namni miskiinni gadi galoon ammoo haasidan qabu yaa. Namni faayidaa hin qabne haasidan qabu, namni immoo sadarkaa qabu, namni darajaa qabu haasidan dhaba jettee hin eeginii, tana olii qaqqabaan oliini firraa dhiisii, tana olii qaqqabaan oliini firraa tana jechuun hiraarini dhiisii. Namni sadarkaa qabu tokko numa hassadamaa, nama siyaasa dhabnaan darajaa irraa gaxaantuu fi gadi galoo namaa yoo taate qofa haasida dhabdaa jechuu duuba. Sa'ala Muusaa rabbahu, gaaf tokko nabiyyinaa Muusaan alayhi salaam Rabbi isaa kadhatee jedhan duuba, an yakuffa alsinata annaasi anhu, yaa Rabbi arraba namaa kana akka hamtuun nan dubbanne narraa qabii je'eet Muusaan gaaf tokko Rabbi kadhatee jedhan duuba. Faqaala Allahu azza wa jalla, Rabbiin ni je'een jedhan Muusaadhaan, yaa Muusaa, yaa Muusaa, mattakhadhtu dhaalika linafsi. Lubbuu tiyyaafuu san waan godhanne waan hin lubbuu tiyyaaf hin godhatin waa siif hin godhu. Anuu kanin uume waa nama firraa arraba isaanii firraa hin qabne. Inni khalaqtuhum an isaan uumeetiin rizqii isaanii kenne akkasuma wajjin na arrabsanii jechuu duuba. Akkasuma wajjin na arrabsanii ofirraa hun dhoorkine sirra akkamittiin dhoorkaa miti si haa dandeessisuu deemii jeen jechuudha. Arraba namaa jalaa hin baha namni jee isumaa uf taabee jedhan namni olola namaa jalaa hin baha jee ofumaa uf cinqe yaabba isuuf hin cinqin ta namaaf irraa itti dhiisii jechuu duuba. Nama jalaan bahan akka abbaan mucaan jeesan qissaa san gaatuu beeyte jirta duuba. Innaka lan tastatii'a an ta'taqila alsinata annaasi yaabboleeyso arraba namaa waa sakaaluu hin dandeeysu akka isaan naamusa kan kee hin balleeysine firraa sakaaluu waan dandeeysu arraba namaati walaakinnaka immoo waan takka qofa ni dandeeysa khayrii dalaydee hamturraa fagaattee haasawa isaanirraa fagaachuu ni dandeeysa malee arraba namaa hidhuu hin dandeeysu tanaafuu of hin cinqiniya. لا تحزن يا بليسو لا تحزن فإن المرض يزول dhibdeen isinuma deemti yaa nama dhibamte yookiin hiraarsin dhibdee isinuma fayyita diliis ammoo rabbiin numa araarama abbaa toobateef deeynis rabbiin abbaa deeyna irraa numa galcha hidhamaanis numa hiikama kafagoo jirus numa deebi'a dilaawanis ni toobata miskinillee ni durooma amriin rabbii faraqaadha olii gad deemti hiraartee of hin cinqini yaa abbaa kiyya yaa ka dhibdeen itti jirtu yaa ka diliin irraan qaarte ka mogoonni ukkaamse ka namni duraa fagaate ka namni duraa hidhame ka namni duraa bade ka dilaawe ka miskiinome hundinuu furmaanni booda numa dhufaa فإن إن مع العسر يسرا خنافو هن هرارني يا بليسو لا تحزن هن هرارين ولا تراقب تصرفات الناس هجينا مالالين رب ملالي ملي تلمنا مالاليني علمنا ما لا يملكون ضرا وتكدران تكسر كسانين جرتو bu'aan tokko harka isaanii hin jiru duuti harka isaanii hin jirtu jiruun harka isaanii hin jirtu kafamiinsi qiyaamaa harka isaanii hin jiru sawaabni harka isaanii hin jiru qixaanni harka isaanii hin jiru homaa takka illeenuu harka namaa hin jirtu waan rabbiin namaa kenne namni nama dhoorku hin jiru kanaafuu hujii ilma namaa laaltee hin hiraarinii hujii ilma namaatiin of hin hiraarsinii hujii ilma namaa laaltee of hin hiraarsinii laa taxzan hin hiraarin واختر لنفسك ما اختاره الله لك والرب سي في فلد دابدو سنجو دابد ربي كان سبحانه وتعالى تاي سنجوس تاي ربي سبحانه وتعالى أوبس يوسي مسكين أمسيس يوسي خنسي سقلتهم فد رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله يجون هي كنسا أكن دوبا ربي خي ربي تو جالد نبي محمد صلى الله عليه وسلم إرقاته جالد amantiin diin kiyya ta'uu jaaladhe islaamummaan jechuun hiikkansaa ajaja rabbii kan keetii fuutee rakkina si dhufu sabbaruu si kennu shakkaruu haala kana yoo qabaatte qofa jechuudha duuba yookaan afaanumaan jechuun rakkisaadhaaya. لا تحزن من فعل الخلق معك waan ilmi namaa sirra dalagu jettee hin hiraarin waan ilmi namaa walirra dalagu kana laaltee hin hiraarin. Mucaa keetii fatanaa kufee ni hiraarte mucaan waa siin dabarre abbaa keetii du'e ni hiraarte abbaan kee deebi'ee waa siin jiraanne naggada kee kasaartee ni hiraarte kasaaraan sun waa deebitee tirfis siin deebine waan kuteef hiraaruu waan maanaa hin qabneef jecha hiraariin waan uf durarraa hamilee kan kee hin gabaabsin obboleessa islaamaa laa taxzan hin hiraarin li'annaka xazinta min almusiiba duruu amma duraa'uu balaa siif bu'e takka irraa hiraartee numaa'uu balaa hedduu taateewu miskiinummaa siif buute irraa hiraartee daranuu cinqii idaatteewu namni kalaama yoo olola xilaata kan keetirraa hiraartee faa'antahum alayka isaanumaa ofirra gargaartee hiraaruuniya وحزنت من توقع مكروه balaa takkaan natti as deema gaaddisa kophaa jettee wareertee wanni sunis waan argamne ooltee kanaafuu hiraar waa waan dabres naman fayyisu tan jirres waa namatti hin fidu uf hin hiraarsini hanga argate irraa haa godhii jiraadhu obboleessa islaamaa laa taxzan hin hiraarin فإنه لن ينفعك مع الحزن sii hiraar qabu humaa sin fayyaduu beek manni bal'aan keetis humaa sin godhu jaartiin tee bareeddunis waa humaa raahaa sin goosiftu horiin kee guddaanis waa raahaa sin goosisu aangoon teetis waa raahaa sin goosiftu Ilmaan kee babbareedaniis raahaa si goosuu hin danda'u yoo hiraar dhiifte malee jechuu duuba. Yaa obboleessa Islaamaa, laa taxzan, aboo hin hiraarin. Yaa obboleesso, hiraarin uf hin ajjeesin. Wa anna cindaka caynaani, aboo ijji lamaan fayyaa si qabdi, gurri lamaan fayyaa si qaba, hidhiin fayyaa si qabdi, miila qabda, harka lamaan qabda, arraba qabda, nagaya qabda, fayyaan shanan qabda. Kanaafuu obboleessa kiyya ka Islaamaa, mee nicimaa kan ofirra deebi ilaali. Hiraariin wama dhabde qofa hiraariin uf hin cinqin. Fabi'ayyi aalaa'i rabbikumaa tukadhibaan? Saya obboleeyso, mee nicmaa Rabbiin isinii godhe dila kana keeysa kam kijibsiiftan, yaa ilmaan, yaa insii fi jinnii? Jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Laa taxzan, yaa obboleeyson, hiraarin. In kunta faqiiran, yoo miskiinallee taate, miskiinummaa si buute jechan hiraarin. Fagayruka maxbuusun fi deynin, laali saahiba kan kee ka sababaa mogoota hidhamee hidhaa jiru laali. وإن كنت لا تملك وسيلة نقل, namni darajaan isaa ol wayyoytees kama khiinaattiin deemuun dhabe ji'u yoo ka jiraatu taate, yaa obboleessoo, ka miila hin qabne jira, ka miilli irraa murame uf bira laali jechuu duuba. وإن فقدت ولدا, yoo ati ilma tokko dhabdee jiraate sababaa du'aatiin, namni biroo immoo duruu ilmaan hedduu musiibaa takka keeysatti, musiibaa makiinatiin haa ta'u, uma fedheen haa ta'u, musiibuma Rabbi isa buuse takkaan ilmaan hedduu ka bakka takka dhabee jira. Ati tokkicha keetiif oota, ka hedduu dhabeetu jira. Laali uf moggaa. Yaa obboleesso, laa taxzan, laa taxzan, aboo hin hiraarin. Li'annaka muslimun, aboo ati islaama. Aamanta billaahi, aboo Rabbi amantee jirta, ergaalee Rabbi amantee jirta, malaayikaa Rabbi amantee jirta, guyyaa aakhira amantee jirta. Wabilqadaa'i khayrihi wa sharrihi, qadaa fi qadarri Rabbi biraahi jettee amantee jirta. Yaa obboleeyso, iimaana san irratti irkadhu, iimaana saniin uf booharsi malee hiraariif ruuhii tantee kennitee musiibaa sirra buute ufirratti hin gargaarin. Obboleeyso, dabxul cawaaxif, buttee tante yoo hawwii tantee qabuu dandahuudha qabdaaya. Ilmi namaa kun yoggaa hawwiin isaa isa injifattu, yeroon inni fedhii isaa jala kutu, yoggaa waa lama harkatee jan, yoggaa waa lama isatti bu'e, yoggaa waa lama isa mudatee, ilmi namaa hizaabarra hawwii ufii qabuun dandahuu jan. Yoggaa hizaabarra gammadee fi yoggaa balaan jabduu musiibaan itti buutee. Hadiisa keessatti maaltu dhufee jira jan? Inni nuhiitu an sawtayni ahmaqayni, akkana jechuu hadiisa keessatti dhufe jan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam: anniin dhoorkamee sagalee lama gowwaa irraa hin dhoorkamee, faajireyni. Sawtin cinda nicma, sawtii yoo sagalee yeroo gammachuudha namni ruuhii isaa qabuu hin dandeenye akkuma fedhe dhawatu. Wa sawtin cinda musiiba, ammas sagalee hamtuu yeroo musiibaan nama buute. Sagalee lamaan gowwaa jallatu tanarraa hin dhoorkamee jedhan duuba. Rabbiilleen Quraana keessatti likay laa ta'asaw calaa maa faatakum, aboo wanni isinitti himneef, amrii duruun dalagee irraa bahe jedhee wanni isinii odeeyseef, yaa obboleessu, akka isin hin hiraarreefi. Calaa maa faatakum, waan isin dabre irratti akkan hiraarreefi. Walaa tafrahu, ammas akkan baxraanneefi. Bimaa aataakum, waan Rabbiin isinii kenneeya. Edaa duraanuu Rabbiin waa hundaa'u dalagee irraa bahe jechuu yoo beeyte, waan dhabdeefis waan hiraartu, waan argatteefis waan baxraantu, dubbiin godhii Rabbiiti jechuudha beeytaaya. Inna alcawaaxifa alhaa'ija, buttee yoo hawwiin ilma namaa, tatcabu saaxibaha, abbuma cinqitiiyuu jan darajaa duratti duuba. Mee akkam namni hoggaa deemu miizaanaan hin deemne, namni hoggaa deemu miizaana shar'iidhaan idaanne, namni waan takka yoggaa dalagu miizaana shari'aadhaan eegganne, mee akka inni ta'u laali. Yoo dallanes dallansuun isaa daangaan qabdu, akka nama bakakkaan samiidhaa buutee fakkaatee iyyee lallabee dachii Rabbii walitti dhoosee waan garaa isaa keessa jiru hunda ol baasee, haqa wanni jedhan, haqa waan jedhan irraanfatee darajaa san keessa kuta duuba. Wa'in fariha, yoo gammadees baxraanee dhiichisee dachii Rabbii waliin ga'ee lubbuu isaa irraanfatee gammachuu keessa kuta duuba. Wanni hundi, gammachuunis dallansuunis hundi miizaana qabaachuudha qabdiyya ilma namaa bira. Wa hajara ahadan, yoo nama tokkoon ka'ee oodee nama tokkoon walii kamufatan taatee waa isa jidduu dhufan, nama san arrabsee toltuu namtichi sun dur dalagee dabre hunda irraanfatee daaraa godha har'uma duuba. Yoo ka'ee har'a nama tokko jaalatees faarsee faaruudhaan qarxam godhee, khalaca alayhi awsimata tabjiil, waan guddina jedhan hundaan faarsee, wa awsalahu ilaa martabati ilkamaal, asumaa fuudhee darajaa xiqqo malee ambiyaatiin gaya duuba. Haalli kun waa gaarii miti. Yoggaa aartees, karraa aartees, maaliin aaree laaltee haqa namaa irraanfachuu dhabu. Yoggaa faaruudhaa kaatees dhiiroo odoon hubanne dura akkanumatti faaruu itti roobsu. Haalli kun hundinuu haala ilmi namaa Hawwuma fi jala deemu, hawwii jala deemu ta'uun gaariidhaa miti. Maaltu jaa hadiisa asara tokko keessatti maaltu dhufe jedhan duuba. Ihbib habiibaka, aboo nama jaalatte jaaladhu suutuma. فعسى أن يكون بغيضك يوما guyyaa tokko namummaan ati jaalattu kun nama ati jibbana jaalattu jibbana jijjiiramuu sodaatamaaya. وأبغض بغيضك هونا ما, nama jibbitis suutuma likkumatti jibbi, guyyaa tokko ka inni kun jaalalloo kan kee ta'uutu dhufuun malaaya. Laali qacelloon meezaana godhobbeessa kiyya islaamaa. لا تحزن يا obboleesson hiraarin, وانتظر الفرج, aboo farajaa rabbi irraa furmaata rabbii kan keetii eeggadhu. حديث خياتي ترمذي خياتي نبي خيرا رفجر صلى الله عليه وسلم أفضل العبادة انتظار الفرج, irra caaltuun ibaadaadha namni tokko furmaata rabbii isaa eeggachuudha. Namni gartee wanta akka isa mudate furmaata rabbii eeggachuun, furmaata rabbii biraa ta'e eeggachuurra ibaadaan jabduudhaan jirtu jaa. Rabbiin keenya maal jaa quraana keessatti? أليس الصبح بقريب, aboo subhii way fagoodha dhihoodhaa miti jaa duuba. Makmaa isa arabaa keessatti maaltu jira? إذا اشتد الحبل انقطع, haanni tokko yoggaa jabeeysan, yoggaa jabaate ni citaa jaa. Fitinaan takka yoggaa nama jabaate booda sii furmaata jiraa jechuudha. Akkuma quraana keessatti dhufee jiru, rabbiin keenya maal jedha سبحانه وتعالى? ومن يتق الله يجعل له مخرجا, nama rabbi sodaate rabbiin furmaata isaa godhaa jaa. Ammas rabbiin keenya maal jedha سبحانه وتعالى? فإن مع العسر يسرا, jabduu wajjiin laaftutu jiraa jaa duuba. وقال سبحانه ألا إن نصر الله قريب, aboo tumsi rabbi dhihoodha ja. Laali aayateen kana hundasa yaadadhu. Laali, abbaan rakkoo keessa jirtus, abbaan hiraar keessa jirtus, furmaanni rabbii kan keetii dhihaa dhihoodha. Kara rabbii dheeysi malee kara hiraarachi gortee waan bu'aan qabne keessatti uf hin taabiniya. قال الشاعر, namtichi tokko ne jedhe, إن من الشعر لحكمة, walaloo bareedduu cibaadaadha diin dhaamsa of keessaa qabdu. سهرت أعين ونامت عيون في شؤون تكون أو لا تكون, فدع الهم ما استطعت فحملانك الهموم جنون, إن ربا كفاك ما كان بالأمس سيكفيك في غد ما يكون jechuu jira duuba. Ija hedduu qaaxiraa bulee, ija hedduutu rafee, في شؤون تكون أو لا تكون, waan tahu yoo tan taane keeysatti, waan tahuu fi tan taane keeysatti hiraarin ijji hedduun qaaxiraa bultee jee duuba. Yaa obboleeyso, aboo hiraar firraa dhiisi, hanga dandeeysetti hiraar firraa fageeysi. Hiraar ba'achuun kan kee maraatuudha. Hiraariin uf affeeluun darajaa maraatuuti malee furmaatan taatu. Obboleeyso, إن ربا كفاك ما كان بالأمس, aboo rabbii waan amma dura dabre sii gahe, rabbiin amma dura furmaata sii godhe, rabbiin amma dura nagayaan asiin si eege, سيكفيك ما يكون في غد, waan boru sitti as deemus isumaa sii gaha. Amma dura waan ati hin beekin hedduu tikuma rabbiitiin as geeyse, fuuldura keetis rabbumaa sii jira, aboo hin hiraariniyya. لا تحزن, aboon hiraarin, وأكثر من الاستغفار, obboleeyso istighfaara heddummeeysi, tawbadhu, karaa rabbii deebi. Hadiisa keetti maaltu dhufee jira? من لزم الاستغفار, namni istighfaara qabate, جعل الله له من كل هم فرجا, rabbiin hiraarii fi yaada hundarraahu rabbiin furmaata isaa godha, ومن كل ضيق, rakkina hundarraahu, مخرجا, rabbiin bahima isaa godha jechuu hadiisa keessatti dhufe. Yoggaa wanni si yaachisuu fi wanni si dararaa takka fuula si deebite, istighfaara godhi, kara rabbii keetii deebi. ففروا إلى الله jechuu duuba. وعليك بسيد الاستغفار, istighfaara keessaa caalaa kateetti jabaadhu خنبين كن ينودامي صلى الله عليه وسلم: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، وأبوء لك بنعمتك علي، أبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. استغفار خنا جباد دوبا. لا تحزن, aboo hin hiraarin, على ما فاتك, waan si dabre irratti hin hiraarin yaa obboleesso. Qabeenya ta'uus, darajaa ta'uus, wama fedhe ta'uus, waan dhabdeef jecha hin hiraarin. فإن عندك نعما كثيرة, ati uf illaalle malee ni'imaa hedduu si bira jira. Obboleesso, lubbuu waanuma dhabdeetu isii yaachisa, waanuma dhabdee itti mul'ata malee waan uf biraa quban qabdu. Ni'imaa hedduu si bira jira. فكر في نعم الله, mee as deebi'e xiinxali, ni'imaa rabbii ka si bira jiru laali. Ni'imaa hedduutu si marsee jira, kennaan rabbii shirsi jettee jirti, laali obboleesso. Tanummaan dhabde qoftiin sitti mul'atin obboleesso. قال سبحانه وتعالى وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Aboo godhii Rabbii isinii godhe osoo lakkooytani hammana jechuun dandeeysanii ja Rabbii Qur'aana keessatti duuba. Ammas Rabbiin ayata biroo keessa maal jedha subhaanahu wa ta'aalaa? Asbagha alaykum ni'amahu zaahiratan wa baaxina. Rabbiin godhii isaa ta mul'attuu fi ta mul'anne hunda isinirra waliin gahee isinitti uwwisee ja'a ayata Qur'aanaa keessatti. Aboo of duba deebi ilaali obboleesso. Rabbiin ammas maal jedha subhaanahu wa ta'aalaa? Wamaa bikum min ni'matin famin Allah. Aboo godhiin isin bira jirtu xiqqaattee guddattus hundi godhiidha. Abbaan isiidhaa Rabbi anaa naa isinii godhee ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Aboo ta dhabde qofti sitti mul'atin ni'imaa hedduu si bira jira yaa obboleesso uf duba deebi ilaali. Rabbiin ammas ayaata biroo keessatti maal jedha subhaanahu wa ta'aalaa? Yoggaa gabricha ni'imaa isaa irra lakkaawwatu sayaa obboleesso alam naj'al lahu caynayni aboo ija lamaan hin goone fi tawaan itti qiimamtu hin qabnu hin qabne walisaanan saboo arraban goone fi washafatayni hidhii lamaan hin goone fi jee Rabbiin ni'imaa kana lakkaawwateeya. Ni'imaa Rabbii hedduu tawal duukaa walit dhaabbattu adda cinna hin qabne ni'imaa jiruudha, ni'imaa fayyaadha, ni'imaa gurraa, ka ijaa, ka harkaa, ka miilaa, ka bishaanii, ka qilleensa bareedaa kana fudhachuudha. Hedduu namni qilleensa fudhachuu dadhabee oksijiina itti godhan yaa obboleesso ati nagaan ni'imaa Rabbii kana keessa jirta obboleesso mee of laali jechuu duuba. Yaquulu ahadunnaasi namni tokko ni jee jan duuba hoggaa gorsa bareedaa namaa kennu duuba. Yaa obboleesso nama gartee duuba maal Rabbiin naa godhe je'ee ni'imaa Rabbii tuffate yoggaa uf duuba deebitee yaadachiisu namtiki tokko akkana je'ee jan duuba. Aboo namana Rabbiin humaa naan goone jettaami ee aturiidu biliyoon doolaar fi ciineyka mee doolaara biliyoona tokko yoo sii kennan bakka ija tanteetii tana ija tantee tana lamaan dhabi doolaara biliyoona sii kenna yoo jedhan ni qeebaltaa hiya. Aturiidu ni feetaa ni qeebaltaa biliyoon doolaar fi uzuneyka gurra lamaan kan kee dhabdee gurra kee lamaan dhabu irratti biliyoona doolaar arkachuu ni feeta. Rubbamaa nam tokko tokko lakki ee gurri na duudeetuma biliyoona san caccabsachuu mala naa wayya kajuulleen jiraachuun numa mala ammoo haqiiqa qaqqabii ilaali namni akkas jiru namni aqlii qabu akkas hin jiru duuba. Aturiidu ni feeta obboleesso biliyoon doolaar fi rijleeka miila kan kee lamaan dhabdee miila dhablee taatee biliyoon doolaar qabaachuu ni filatta amma darajaa amma jirtutti miila kan lamaan sirraa xuluggoone biliyoon doolaar bakka tirkana yoo jedhan ka filattu sii keenya yoo jedhan walin laaliya. Mee ilaali obboleesso ni'imaadha moo ni'imaa mi duuba mee biliyoonaan ni agarta ija tana jechuu duuba. Aturiidu biliyoon doolaar fi yadeeka harka kan kee lamaan dhabdee akkanuma oofi gurra kee dhabdee kam min al amwaali meeqaan tam horiin si bira jiru kaati amma duraa shukriin godhin ni'imaan Rabbii meeqaan si bira jira obboleesso laaliya. Laa tahzan yaa obboleesso aboo hin hiraarin alaa shay'in laa yastahiqqu alhuzna waanuma irratti hiraaruu hin haqan godhanne hunda waan irratti hiraaruun hin malle hundaaf hin hiraarin yaaboo wama argee dhalate wama xiqqoo guddoo hundaaf hiraarin yaaboo uf hin saatteessiniya. Inna mimmaa yuthbitu sacaada wanni milkii raahaa haragalfii namaa sabachiisu akka gaariitti hara nama baafachiisu namni waan xixiqqoo hundaaf yaadda'uu dhabuudha. Namni hamilee dheertuu qabu irra guddaan yaadasaa aakhiraadha duuba. Qaala ahadu salaf tokkoo warra dabree Rabbi rahmata isaanii haa godhu ni jee duuba. Isaa gartee duuba obboleessaa tokkoof dhaamsa dabarsu jee duuba. Yaa namana ij'alil hamma hamma waahidaa irra guddaa yaada keetii yaaduma tokko godhi hammu liqaa illaahi subhaanahu wa ta'aalaa yaada Rabbi qunnamuudha hammi yaada aakhiraadha yaada fuulduree Rabbii dhaabbachuudha sani wanni nama yaachisuu qabu irra guddaa yaada keetii kana ta'uudha qaba. Kun wayii nuu yaachisaa nuti duuba irra guddaa yaadaa silaa kana ta'uu qaba duuba. Yawma idin tucraduuna laa takfaa minkum khaafiya guyyaa Rabbi irra fidamtan ka wanni takka isinirraa dhokachuu hin dandeenye kajuu duuba. Falaysa hunaaka humuumun irra guddaa yaadaa hin taane yaadni tokkollee nuun taane hoggaa yaada aakhiraa ka fuula Rabbii dhaabbachuu kanaan wal mazzanan xiqqaatu malee waan taaneya irra hedduu yaadaa duuba. Laa tahzan aboo hin hiraarin yabboleesso yaadaan of hin ajjeesin waxrud ilhamma yaada firraa oofi yabboleesso. Raaxatul mu'mini gafla namni mu'minaa tokko raaxan godha jechuun daguudha beeke dagamuu isaati. Wal faraaqu qaatilu dalagaa malee mataa dhaabee taa'uun ammoo waanuma isa jeesuu jechuu duuba. Wa aktharu nnaasi humuuman namni yaadarra guddatu namni yaadni hoggu takka irraan kaane eenyu ni beeyta warra dalagaa malee tattaa'uuya. Namni dalagaa malee taa'u guyyuu hiraaruma hidhee hiikuu malee mala biroon qabu. Ta jirtuu fayyadachuu dhiiseet tan jirre kajeela duuba. Ta harkaa qabu dhiiseet ta harka isaan jirre morma baasa. Hiraar isaa hoggu takka irraa gadi hin galuuya. Yaa obboleeyso, hiraar firraa dhiisi abbaayye. Fataharrak, sosso'i, wacmal, dalagi, faxaalic, kitaaba dubbisi, qara'i, quraana qara'i, tasbiiha godhi, katabi, fira dubbisi, waqtii eetirraa fayyadadhu. Walaa tajcal daqiiqatan lilfaraag, daqiiqaa takka akkanuma dalaga dhablummaaf faayidaa malee taa'uudhaaf daqiiqaa takka hin kenniniya. Maaliif? Innaka yawma tafraqu, ati yeroo hujii takka malee, sosso'ina tokko malee as deebitee teeyse, hulaan yaadaa ta hiraar sirra banamteeya. Kanaafuu waan harka kee jiru sossootee, carraayxee, rabbi faarsitee, qaraatee, katabdee, dubbiftee, waswaasa waan jedhan ofirraa fageessitee, dalagaa malee taa'uu waan je'amu ofirraa muruudha qabdaa. Kana ka hulaa waswaasa, hulaa hiraar nama banuuya. Laa taxzan, yaa obboleeyso, aboo hin hiraarin. Mimman jahada ixsaanak, nama tokko ka tolatti ooltee galata wallaale sanii jechallee hin hiraarin. Yaa obboleeyso, ijcal camalaka khaalisan liwajhi illaah. Hogguma dalayduu, dalagaa dalaydu fuula rabbiitiif dalagi. Waa takka illee galata nama biran eeggatin, haasi galatoonfatanii nama biran eeggatiniya. Maaliif? Ilma namaatiif yoo tola oolte, danamti ilma namaa san ka waan ati tolatti oolte galatatti galata wallaale yoggaa garte, hiraartee sababaa kana wilii ilmuma namatti tola ooluun haraama, ilmuma namatti tolan ooluu arra booda jettee uf hin cinqii. Abboleessoo, kanas firaa dhiisi duuba. Rabbuma jecha hogguma dalayduu dalaguu qabdaa. Rabbiin quraana maal jaa? Yabtaguuna fadlan min Allaahi wa ridwaanaa jaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hoggaa gabroota isaa dubbatu, warra arjummaa rabbii barbaadu, warra jaalala rabbii barbaadaaf waa dalaganii jee dubbata duuba. Ammas rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoggaa anbiyarraa nu odeysu, wamaa as'alukum alayhi min ajrin, aboo waan isin geeysu kana keet waa takka illee mindaa isinirran barbaadu jiini ja'an duuba. Tanaaf yoo rabbii dalayde, karra eeggattu rabbii tokkicha waan ta'eef jecha, namni fedhu galatoonfatus galatoonfatuu baatus wanni si cinqu hin jiru. Yoo galatoonfatuu baates isaa jecha hin hiraariniyya. فعامل الواحد الأحد, rabbii tokkicharra eeggadhu, isaaf jecha dalagiya. Isa ka sawaaba namaa kennu, isa ka nama dhoorkatu siyya. Gaaf tokko qutila shuhadaa'u biqandahaar. Zamana Umar bin Khattaab, Qandahaar bakka jedhanitti shuhadaanii namoonni hedduun dhuman duuba. فقال عمر للصحابة, عمر gaaf tokko saxaabaadhaan jedhan duuba, من القتلى, eenyu faa du'ee je'eet Umar gaafate duuba. فذكروا له الأسماء, maqoota hedduu Umariif lakkaawan, abalu abalu jedhanii lakkaawaniif duuba. Duuba ni jedhamas, فقالوا jedhan duuba, وأناس لا تعرفهم, jarreen amma lakkoyne kanaafi namoota garii ati maqaa isaanii hin beeytu jedhaniin Umariin duuba. فدمعت عينا عمر, ijji Umar imimmaan dhangalaafte jedhe duuba, kanin ani ummata rabbii jecha dhume kana maqaa isaa. وقال, ni jedhe duuba, ولكن الله يعلمهم jedhan duuba. Anilleen beekuu baadhu, rabbiitu isaan beekaa jechuudha. Umartu nu beekaa fi kanaaf imi juhdiin isaanii rabbii wajji mucaamalaa godhanii awwaalaalullee rabbiitu isaan beeka jeet. Umar ijji isaa imimmaan dhangalaafte jedhan duuba. Maaliif? Rabbi wajji mucaamalaa godhuudha malee namni si galatoonfatu galatoonfatuu dhabuun shu'una keetii miti jechuu duuba. وأطعم أحد الصالحين, gaaf tokko warra saalihtoota nu dura dabreerraa namtichi tokko warri isaa nyaata gaarii fideefi. Yogguma kaa namtichi tokko alaa لله ورسول jee duuba. Nyaata san fuudhee namtichi hogga dhufu, nama janqame tokko nyaata san fuudhee dura kaaye duuba. Nyaata san silaa bareedaa warri godheef san fuudhee dura kaaye duuba. فقال أهله, warri isaanii jedhanii namticha kanaan duuba, yaa baluu keenya, namtichi kun ijaa bal'aadha, waan nyaatee fi waan dhiisee, waan gaarii fi hamtuu waa addan beeku, wama isaa kennanii tahaafi duuba, ati nyaata bareedaa kana fuutee maa dura keeysee jennaani. فقال لكن الله يدري, inni illeen beekuu baatu rabbiin nyaatan an kenneef kaanii beekaa jedhan duuba. Namtichi kun illeen beekuu baatu, rabbi subhaanahu wa ta'ala qiimaa yoo darajaa nyaatan an kenneefi kana rabbiin ni beekaa, sawaaba kan irraa eeggadhu rabbi malee namtichi kun beekuu fi wallaaluudhaa mitiya. لا تحزن yaa obboleeyso, hin hiraarin yaa obboleeysa kiyya ka islaamaa. من نقد أهل الباطل والحساد, haasini sitti heddummaatu sin hiraarsin duuba. Ammas hujii teeti fi dalagaa tan ta'e namni eeybeeysu heddummachuun sin hiraarsinii. فإنك مأجور من نقدهم, abbaan fedhe si hassaduus, abbaan fedhe si dalagaa ta'e eeybeeysuus, ati sawaaba rabbi irraa argatta yoo obsite yaa duuba. Sawaaba rabbii kan keetirraa argatta argatta. Kanaafuu hiraar haasidummaa namaatii fi namni si eeybeeysuu fi namni olola sirratti oofuuf, yaa ilma namaa, hiraartee ufin hin cinqiniya. قال أحدهم حسد الفتى إذا لم ينالوا سعيه. فالناس أعداء له وخصومه. Ilma namaa tokko namni hassadaa je yoggaa sadarkaa isaa gahuu dadhaban hassadanii je duuba. فالناس أعداء له وخصومه. Kama waan balleeyse hin qabne namni xilaati ta'ee itti xilaan isaa itti heddummaata. Namtichi immoo badii takka hin qabuuya. Darajuma inni gahe gahuu dadhabuudha jecha haasinni itti heddummaateya. كدرائر الحسناء akka masaanuu bareedduudha. قلنا لوجهها kaje'een ummanni gartee masaanuu siidha histiidhaaf jecha إنه ذميم fokkattuudha barja kajaaniin jechuu duuba. Sababuma histii, sababuma jibbannaatiif fokkina raabsanii fi intaluma bareedduu nagaa qabdu masaanunii jechuutu jira duuba. وقال الشاعر, namtichi walaloo baasu tokko ni jedhu, walaloo ajaa'ibaa ta hikmaa qabdu. وشكوت من ظلم الوشاة ولن تجد ذا سؤدد إلا أصيب بحسد. شكوت ni himattee ati zulmii warra gartee olola oofuut himattee. ولن تجد ذا سؤدد, nama sadarkaa qabu tokko, إلا أصيب بحسد, haasinni isa bitamu malee hin taane jeen duuba. لا زلت يا سبط الكرام محسدا والتافه المسكين غير محسد. Yaa ilma nama kabajamaadha, haasidan dhaba jetteen eeginii. Namni miskiinni gadi galoon ammoo haasidan qabu. Namni faayidaa hin qabne haasidan qabu. Namni immoo sadarkaa qabu, namni darajaa qabu haasidan dhaba jettee hin eeginii. Tana olii qaqqabaan oliin firraa dhiisii. Tana olii qaqqabaan oliin firraa tana jechuun hiraarini dhiisii. Namni sadarkaa qabu tokko numa hassadamaa. Nama siyaasa dhabnaan darajaa irraa gaxaantuu fi gadi galoo namaa yoo taate qofa haasida dhabdaa jechuu duuba. سأل موسى ربه, gaaf tokko nabiyyiina Muusaan عليه السلام rabbi isaa kadhatee jedhan duuba, أن يكف ألسنة الناس عنه. Yaa rabbi, arraba namaa kan akka hamtuun nan dubbanne narraa qabii je'eet Muusaan gaaf tokko rabbi kadhatee jedhan duuba. فقال الله عز وجل, rabbi ni jeen jan Muusaadhaan: يا موسى، يا موسى، ما اتخذت ذلك لنفسي. Lubbuu tiyyaafuu san waan godhanne, waan lubbuu tiyyaaf hin godhatin waasiif hin godhu. Anuu kanin uume waa nama firraa arraba isaanii firraa hin qabne. إني خلقتهم, an isaan uumeetiin rizqii isaanii kenne, akkasuma wajjin na arrabsanii jechuu duuba. Akkasuma wajjin na arrabsanii ufirraa hun dhoorkine, sirra akkamittiin dhoorkaa miti, si haa dandeessisuu deemii jeen jechuudha. Arraba namaa jalaa hin baha namni jee isumaa uf taabee jedhan. Namni olla namaa jalaa hin bajee ofumaa uf cinqe. Yabba, uf hin cinqee, ta namaaf irraa itti dhiisii jechuu duuba. Nama jalaan bahan akka abbaan mucaan jeesan qissaa san gaatuu beeyte jirta duuba. إنك لن تستطيع أن تعتقل ألسنة الناس. Yabboleeyso, arraba namaa waa sakaaluu hin dandeeysu. Akka isaan naamusa kan kee hin balleeysine firraa sakaaluu waan dandeeysu arraba namaati. ولكنك ammoo waan takka qofa ni dandeeysa: khayrii dalaydee hamturraa fagaattee haasawa isaanirraa fagaachuu ni dandeeysa malee arraba namaa hidhuu hin dandeeysu. Tanaafuu of hin cinqiniyya. لا تحزن yabboleeyso, لا تحزن فإن المرض يزول. Dhibdeen numa deemti. Yaa nama dhibamte, of hin hiraarsin, dhibdeen numa fayyita. Diliis ammoo rabbiin numa araarama abbaa toobateef. Deeynis rabbiin abbaa deeyna irraa numa galcha. Hidhamaanis numa hiikama. Kafagoo jirus numa deebi'a. Dilaawanis ni toobata. Miskinillee ni durooma. Amriin rabbi faraqaadha, olii gad deemte. Hiraartee of hin cinqin yaa abbaa kiyya, yaa ka dhibdeen itti jirtu, yaa ka diliin irraan qaarte, ka mogoonni ukkaamse, ka namni duraa fagaate, ka namni duraa hidhame, ka namni duraa bade, ka dilaawe, ka miskiinome, hundinuu furmaanni booda numa dhufaa. فإن إن مع العسر يسرا. Kanaafuu hin hiraarinii yabboleeyso. لا تحزن, hin hiraarin. ولا تراقب تصرفات الناس. Hujii namaan laalin, rabbuma laali malee talma namaan laalinii. Ilmi namaa لا يملكون ضرا, waa takka dararaan takka harka isaanii hin jirtu, bu'aan tokkos harka isaanii hin jiru, duuti harka isaanii hin jirtu, jiruun harka isaanii hin jirtu, kafamiinsi qiyaamaa harka isaanii hin jiru, sawaabni harka isaanii hin jiru, qixaanni harka isaanii hin jiru. Homaa takka illeenuu harka namaa hin jirtu. Waan rabbiin namaa kenne namni nama dhoorku hin jiru. Kanaafuu hujii ilma namaa laaltee hin hiraarinii. Hujii ilma namaatiin Oofin hiraarsinii hojii ilma namaa laaltee oofin hiraarsinii. Laa taxzan, hin hiraarin. واختر لنفسك ما اختاره الله لك، waan Rabbiin sii file filadhu. Dhaabbadhu siin juu dhaabbadhu. Rabbiin kan kee سبحانه وتعالى taa'i siin juus taa'i. Rabbi سبحانه وتعالى oobsi yoo si miskiinoomses, yoo si kennes isa galatoonfadhu. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا jechuun hiikkansaa akkana duuba. Rabbii kiyya Rabbi ta'uu jaaladhe, Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم ergaa ta'uu jaaladhe, amantiin diin kiyya ta'uu jaaladhe Islaamummaan jechuun hiikkansaa ajaja Rabbii kan keetii fuutee rakkina si dhufu sabbaruu, sii kennu shakkaruu. Haala kana yoo qabaatte qofa jechuudha duuba. Yookaan afaanumaan jechuun rakkisaadhaaya. لا تحزن من فعل الخلق معك, waan ilmi namaa sirra dalagu jettee hin hiraarin. Waan ilmi namaa walirra dalagu kana laaltee hin hiraarin. Mee wama isaan Rabbi irra dalaganuu laaliya, Rabbuma ofirrattuu waan dalagan laaliya. أحمد حديث عند أحمد في كتاب الزهد، إمام أحمد برت كتاب الزهد فهت أن الله سبحانه وتعالى يقول، رب كن ينجا جتشوت جرا دوبا: عجبا لك يا ابن آدم، ويوا عجائب خنك يا الما آدم، نوما عجائب ستدوبات يا الما آدم. خلقتك، أنا سئومي، وتعبد غيري، أتمو نما نملي وان نملي جرو قبرتا. ورزقتك، رزقي تادو خسيخني أنا، وتشكر غيري، أتمو نما برو قلتهم فتا. أتحبب إليك بالنعم، قديسي قديتين قما خيتي جالتما خنين سرا دريسا خنين ستين هاجمني. أتمو معصية دلقودا جبم تخراخيت خمو نتي هاجمتو خنا ران درومني معصية قما خيت دل معصية دلقودا قما خيت جب جب جبمتا وان أن سابا سيدا سجيبو دليدا خمو نرا درومون دين خنتي هاجمتو. خيري إليك نازل، خير انت يا قما خير قبوتي نرى خير ما سيقبوها تلت ما سيقبوها وشر